Sabrii. Yoo. Mee xiqqoo hidhi. Teeti hidhiin. Usin baataa itiiti. Dhagee kaazambee. Bar dhugan faanaa bar. Ati na laxxafadhe hidhii biraatiin faranjiin na ergiteetiin laxxafadhe gubbaa irratti malee xiyyaa miti. Ishee wadamin. Ta murtii guutuu fakkaatti. Gurratti. Maali mee? Ta murtii guutuu fakkaatti. Baga fakkaatti. Maali maashii? Sabrii na teenya ati nama amala bareedaa qabdu takka jiru. Mee na dhaggeeffadhu wayii si ja'an takkaa si faarseen beeku har'a si faarsa. Haaya mee haayyee ishee. Ati nama amala bareedaa qabu. Dhiirti amala bareedaa qabu tokko yoo si fuute das na ja'a. Ah. Ati dura qaxiidha moo qaxaxiidha? Ani hin beeku qaxiif qaxatii. Qaxiif qaxatiin maali? Maaliif akkana asirra bayaana godhu na goota siif gala siif gala sii galaa jira. Yaa warra baadiyyaati wee warra magaalaatii dafee dubbiin naa gala. Qaxiif qaxaxiin baadiyyaadha moo magaalaa jirti? Maaltiin si beeka? Ani qaxii fi Ati qaxatiin qaxiidha moo? dhageenyeetiiti. Maaliif deebii namaaf hin deebisne isin? Qaxii moo qaxatii jechuun maal jechuudha? Maaf afaltanaa miree? Haa maal hin jaan? Qaxii moo qaxatii keessaa takka filireen hin jaani. Qaxii. Hin jaan. Qaxii jee hinaan jaan. Wallaahi. Wallaahi billaahi. Warra namaa deebisu. Maal deebisa deeqa amma hin dhagaye sagaleen si hin dhagayeenu hin dhagayamu. Turkii jirta. Turkii ganaan dhaqu deema fuula duran hin dhaqa torbaan dhufu keessa. Egaa isaan tokko. Waan guddaa san qaba achi duuba dugda duuba akkasitti gadi. Dilluu. Dilluu. Dilluu gaaraa san sii godha. Dilluu. Dubaashiin baddee jirti wallaahi guyyaa si jala oltinni akkamitti hin balle walaalla. Haya dilluu. Waan san godhattaati maallaqni qarshii meeqaan aan jaalan hin beeku hin jeen. Zabaanaa Haya. gaafadhu. Isaan zamaana beekaa zamaana gaafadhu jaan. Naggaadee daabbaatiin. Dhage ka gurguraan taa dhufe jaani wallahi zamaana waliin. Dhageeffadhu. Kan bakka kaayyateen akkuma shiitaa gakkaayye. Ani bakka shiitaa gakkaayyeetanii deeman hundaa jira jaanii zamaanoo. Khalaas kitaa tokko harkeetiin jira gaan qawuraa fincaanii qabu. Ate isa gartee ati zamaanoo garuu baalla. Walitti hin arge mana huccuu tokko. Amma halastikaa sanii miti baal. Micoon takka gaaf tokko akkasa kaayyateeti. Foonuma kana muraniiti foonuma kana foon keessatti godhan. Wallahi akkas gaari. Duuba amma akka kiyya bakka tamirraa si muree amma bakka irraa si muree si kan nuun qabuun. Talaaf zamaanoo gaafadhu la. Ta zamaanoo tanarra guddattee zamaanoo la. Eessarraa muree kana? Eessa? Bultii horee dhalaa akka maaruutiin ta'uuf fedhii qaba. Wallahi I'm serious. Wallahi wabila. Wallahi jechaa olti maaruu jechaa olti. Dhaggeeffadhu. Bar jechaa jirti. Dhagaa dhaggeeffadhu raa maaluma teessa kun wayi. Wadaay. Innaa jechuun maaliif ni Haa beektaa? namni gisee waa'ee jaartii isaa isaa yoom mirqaane yoom hin mirqaane duuba. Dhaggeeffachuu qabdu dura kaa dura san booda Hayyee. dhaggeeffadhu feetu kee butaa mana keessaa. Haa. Takkaffaa wanni inni akka isiitti ta'uu fadhu amala isii amala gaarii qabdi. Lammata Thank you. hinaaffaa badduu hin qabdu. Like ni amanti jaarsa isii abbaa fedhe hojii miidiyaa kanarraa hafe dhuunfaan ati fajaarsaatiif friendii warri friendii qabuuhu TikTokii kanarra gizee friendiin isaanii dhalaa dubbise. Hangam takka akka feelingii akka maal akkam akka godhan ni beekna si galee. Warri biraa wannidha shakareeyyiidha. Amma arraba maan dhiisne yaa wadaa'ii aboo kana namtichummaa eessumaan sirraa deeqa qoyansa ishi. Hayyee deem deem si dhaggeeffachaa jira. Maal jechaan oliin dhageeffadhu dura Hayyee. haasawattiin jira. Thank you ta'uu qabdaati. Hayyee haase. Daa kiyyaba yoo jee abaarsa amma maaruu hin dandeessu. Inna walaa dhugaan baanaa bar zamaanu bakka amala gaarii qabdi. Just Wallahi. si amantii eenyummaa kun haroon dandeettii gaafatu wanni kun walaa Malee bar butaan taati yoo ta sibiilaati. qollaftee kuttee kana Moggaa kanaa cufamti. Maal akkamitti amarre yaa rabbi yaa. Butaan taa sibiilaatti qulfii ni Si liqimsi. dhiisee bitan bishaan irra dhugaa dammayee. Bismillah. Hidhii murtii guutuu tana immoo haa. Inna Hii zamaanoo maqaa namaa yaamine maal taate isaati? Homaan qabu Maqaa namaa obboleeyya dhiisi bakka. keenya. Urjii maaliif jalaa qabu irraa qabu didda? Zeeti ergatta. Urjii tam. Haaruu malaalaa oolaa tiktaakiin irraa hin qabu jette haaruu maal? Takkitti aan urjii dhugaa dubbattu amma nagare. Sabriinaa ta'e. Miidiyaa kana gubbaa namni bashannanaaf dhufa. Urjiin nama barbaree gurgurjiin. Akkamitti? Akka kiyya kanatti kunoo. Namni hin dhaqqabu. Namni miidiyaa kana gubbaa enjoy godhuuf dhufa, rahaa godhuuf. Miidiyaa kana keessaayis ani ishiin hin fadha. Nama urjii nama na jalaa tuquun fadhu. Koomantii jalatti illee nama dhufee urjiidhaanis waa jajja'u. Ka urjii arrabsullee hin fadhu. Nin jaaladhaan namni haala miidiyaa kanallee hojjiseen urjii nin fadha. Ishii tana lagan ittiin dhiqin hin qabu. Zafazafee, miicee afee, nan magaalomsa je'ee. Magaalummaa beeku wayaa darbi hin jenneen ani. Gizee xiqqoo jiru nuugi dubbi nu argoon nuti kun mariyyuu nu hin jiru. Dars. Akkana godhate.